جدامون يجرا ويسجد شاد ديمنا بكفنا انجرا اكسم ده تشين انجرا وداجو انجرا ولي انجرا kanandura kanu menno romo kabu kanan non keny adet kabu kanas dabalate mi som sura foji balla hojecha ayani gobe kanu guya gobe ye galle rawani amma qame amma maskala sasul tawsat yechu Gobe jedhani jechuun gobe jechuun abbootii keenyatu nutti dabarse. Akkatti darbina ijoolleen nufti biddeena hin eessinaa fi ayibii hin eessinaa fi wati hin eessinaa fi xixinnoon guddadda gurguddoon heeruma jenneet akkatti. Baay'ee gammadu jaalalli hin jira dheechifni hin jira deebisee moo dubartoonni hin jira. Akam jirtu daawwattoota keenya baga booqaa birraa geessanii egaa akkuma beekamu Oromoon yeroo birraa kanatti ayyaanota hedduudha kan inni kabaju keessattiyyuu immoo egaa baay'ee kan beekamuu fi tibbaa ayyaanonni waggaa Oromoon yeroo birraa kabaju dhufu keessatti sirba ijoolleen yookaan immoo sirna ijoolleen durbaa raawwatanii kan qunni buqqifannaa yookaan immoo qaammee jedhamee beekamudha. Har'a sirna kana aanaa barrakitti argameetanii akkaataa itti sirni kun gaggeeffamuun isin daawwachiisa jechuudha. Egaa wantoota hedduu jira ayyaana kana yeroo kabajanii sirnoota adda addaatu raawwatama. Sirna raawwatamu kanan isin biraan gahaa jechuudha. Amma xumura sagantaa kanaatti akka na waliin turtanan sin affeera. Darar jenne darari. Ya baba maskala darar jenne
Nishailin jedhama. Naannoon an jiraadhus Sandaafa, naannoo magaalaa Sandaafa bakkeeti. Amma sagantaa qullubbii buqqisaatu irra jira. Qullubbii buqqisneeti faaruu faarsinee qaamee akka aadaa keenyatti agarsiisa. Maqaan kiyya Bashaadduudha. Kan jiraannummoo naannuma kana iddoo Sandaafadha jechuudha. Ayyaanni qaamee bifni ittiin kabajamu yaa bifuma ittiin ilaalaa jirruuf qunnii buqqifannee shamarran walitti yaa'annee sagalee bareedaadhaan faarfanneeti. Bifuma kanaan ayyaaneffatama. Yeroon kun immoo yeroo itti gargar baanee immoo deebinee itti ganni darbee birraa itti dubarri wal argitu yeroo kanadha jechuudha. Kan koo kana Nigzaan jedhama. Kanan jiraadhus immoo naannuma kana magaalaa Sandaafa. Aadaan isaa yeroo qunnii buqqifatanis ta'ee yeroo buqqifachuudhaaf jedhan duraa duuba qaba. Guyyaa qunnii buqqifannu kana jechuudha. Wal yaamnee wal beeksifneeti qunnii kana kan buqqifannu. Akkasuma immoo guyyaa qaameen boru ta'etti har'a akkasitti buqqifanneetti qaamee kana deemnaa jechuudha bifa bareedaa. Maqaan koo Masarat Kizaan jedhama. Tole kanan jiraadhu asuma magaalaa Sandaafa bakkeeti. Akkami qaameen kun? Qaameen bareeda. Har'a guyyaan irra jirru kun guyyaa qunnii buqqifannaati. Guyyaa qunnii buqqifannu kana wal yaamnee mana manarrarree deemnee warri walitti dhiyaannurreen wal yaamneeti qunnii kana buqqifachuu kan deemnu. Egaa iddoo buqqifannaa sana yeroo deemnu immoo waan jedhamu ni jira. Isa jechaatti deemnee buqqifanna. Erga buqqifannee gara manaatti gallee immoo qunnii keenya fudhannee manarra kaayanna jechuudha. Hanga nu bariitittuu iyyuu hirribni iyyuu nuun qabu jechuudha. Gaafa san gaafa qunnii buqqifannaa qaameen amma bariitutti gaafa san hirribni iyyuu nuun qabu. Qaameen torbeetti iyyuu yeroo galte maatiin uffata illee bituu jira. Isaanis hin dabarsan waan ta'eef akkasumatti ilaalu uffata bituu jira. Karameellaa bitachuu jira. Wantoota akkanaa kana. Karameellaa akkuma beekamu wadaajiin ni jira. Yeroo wadaajii nu qabanii shaashii nurraa fudhatan sana kan ho'is karameellaa san kennineef kan nu deebisanidha jechuudha. Qunnii buqqifneeti fudhannee gallee mana gubbaarratti darbannee achi bulchineeti bariisaa immoo nu fudhannee. Ijoolleedhaan baanee wal yaamnee akkasitti qaamni kana deemne. Iddoo kanatti wanni raawwatamu qabu qunnii buqqifanneeti faaruu faarfamuu qabu faarsina asitti. Hiriyoota keenya wal moo'annee ragaduun illee jira faaruun jira faaruun jedhamus. Beekunnii buqqifannaa beekunnii buqqifannaa. Beekunnii buqqifannaa beekunnii buqqifannaa. Obboleettii maskaalaa meeqamnee dubbifannaa meeqamnee dubbifannaa. Obboleettii maskaalaa meeqamnee dubbifannaa. Beekunnii buqqifadhu beekunnii buqqifadhu. Beekunnii buqqifadhu beekunnii buqqifadhu. Obboleettii maskaalaa beekamnee dubbifadhu beekamnee dubbifadhu. Obboleettii maskaalaa beekamnee dubbifadhu beekamnee dubbifadhu. Qunnii agudureeto qunnii agudureeto. Qunnii agudureeto qunnii agudureeto. Duftemoo darba keessee qaamee ashurshureeto qaamee ashurshureeto. Yeroo gannaa kaa'u hojii warra keenyatu hojjennaa bakka itti wal arginu hin qabne waan ta'eef har'a immoo ayyaana keenya waan ta'eef har'a wal agarreetu iddoo kanatti wal arginee wajjin faarsinee taphachaati jirra jechuudha. Yeroo baay'ee durbi akka manaa baatu baay'ee faana eeyyamamu miti akka aadaatti guyyaa kana garuun baama. Nama dhoowwanii maatii? Guyyaa kana nama dhoowwanii guyyaan kun guyyaa bakka dubarri itti sirriitti itti bohaaranii taphatanidha jechuudha. Guyyaa har'aa kana maatiin isin beekanii ofii isaaniitiif isin beeka waan ta'eef uffatas ta'ee waan hundaa nuun guutaniiti. Deemnee qaamee kana darbinaa hin dhoowwamnu jechuudha isaanii nuun fayyaman. Sagantaa kana qopheessuudhaaf dura wal argu moo akkam godhu? Guyyaa tokkotti kan beellamatu kaa guyyaan kun guyyaa ayyaana ta'uunsaa beekamaadha. Gaafa guyyaa tokkoo kanaa jechuudha gaafti itti wal arganii. Gaafa kanammoo tokko tokkoon wal yaamna jechuudha mana manaa wal yaamneeti iddoo itti qunnii buqqifannutti bifuma kanaan wal agarree qunnii keenya buqqifachaa taphachaati wajjin hin gammadaa oli. Aadaa kana maatiinis mana keessatti hin beekanii ayyaana waggaati waggaa waggaadhaan kan kabajamudha bara haararratti akkasuma immoo maatii ijoollee hiriyoota warra nu ol ta'anirraa baranneetuma akkasumatti maatiin keenyas nutti maniitoo aadaa kana guyyaa har'aa kana kabanyaa jechuudha guyyaa gaafa qaama. Guyyaa ayyaana kana? Maal uffattu maal dibattu akkatti sirrubbaa sin dhaattan waan adda godhu jiraa yeroo kaanirraa wantoonni baay'een addadha
yero kana ma fakenya manailen baun matin yero shamarani ne yemane ro baye chu manaille baun yero dor kamtu tujra guya kana dimo guya itigalla kifamte bakka oltellen itingafatam ne daje chu da guya arrakana wantu fannu ka kumandrati jede ufanni qameda tauni jirai sanu bitu erganu bitani sani ka wanna guya birarra wantoni dibatamanille ni jira fakenya fin shoshilla anjedam warka kan dibatamu ni jira isallen ni dibanna jechuda shuruba shuferi ni dawatamu ni jira irma gedellen rifensa kenya barechine dawanna jechu guya durani tira guya rakana babarena jechuda bifa durani tira harra madin kenya sufata bifa barede dan bifa kana nu bitaniti akkasitu fanneti guya tibanu da halit dibanna len guya kana dibachulle durman ma dibanna garu guya rakana mu akade teti mata kenya sdaneti dibanne bane riyo ta kenya jinin guya itollu da yechu da guya nar haru farsani yero undan jire chu da yero kunni bukismus yero waliam nsani sika kunni bukifanne to yero demnu wanje damu qabachu ya kan faruna kunni bukifata ben kunni bukifana ben kunni bukifana ben kunni bukifana ben kunni bukifana oboleti maskala ben kamedu bifana ben kamedu bifana oboleti maskala ben kamedu bifana ben kamedu bifana ben kunni bukifadu ben kunni bukifadu ben kunni bukifadu ben kunni bukifadu oboleti maskala me kamedu bifadu me kamedu bifadu oboleti maskala ben kamedu bifadu ben kamedu bifadu ya kola dinni chada ya kola dinni chada ya kola dinni chada ya kola dinni chada tabadda ya ijole kamena rako fada kamena rako fada tabadda ya ijole amma fakenya kanama farfa majru kana kaba warra kaba dadi kanjedam kun namota gurgudda okina aboti kenya yechuda kan kawatani da namota kabajaman namon gurguddon kan kawatani da jechuda san farsina bahara fan farsitu abba fadas ni farsina mana yero danne balbala guba genyetin farsina jechu yero farsinu wanti nu farsinu namota gurguddana anno kenya ijolle le unda sanittu farsina jechur enna ma fakenya fi worri kabana dida worri kabangweni adadi kanjettanin kun de enyu faisa isanu waru mananno kenya waru ma gurgudda abboti kenya waru to gurgudda abban uftana kakayu uftan kana waru ma kobborta ufatani isanu ma kabaje saniti fakkasitti farsina jechur isanu kabaje saniti yero jollengo berfani yaunu qabu karamillanu rafratu shashinu rafratu sanumaf nu qabu nu dongatu bada wanti nu ijenu makka qonni buqifanne te ega qonni buqifanne sitti faru farsat karam mana tokko deemne gafa oddo da nalat wanni jedame farfamu jira sa farfacha gara oddo senega oddo rat senu abba qesani farsine ega abba qesani farsine sitti hada hati si farfamti hada farsinet gafa karasenu dan moyu jole mana sani farsinet ega farsine asittimo madinin diata eba madisanirati ebifanet madisanya ne komira nagne banalchu adan kuni akanu matti barede tuma akanu matta kumajiru kanatti akuma amma jiru kanatti babarenne gara funduratti tis barechine tumatti kuchisu qamnan jedane kokotti baye nama gammachi sechu da guyan sako baye abaye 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 abaye
Waktu birra kana ummat oromo biratti ayyaanota heddutu kabajama keessattiyyuu immoo ayyaanni dargaggoonni kabajan heddutu jira jechuudha keessattiyyuu akkuman jalqaba isiniin jedhe dubartootaan ayyaana kabajamtu jira ayyaana qunnii buqqifannaa yookaan shinooyyee kan jennuun kana akkasumas dargaggootaan immoo goobeetu kabajama jechuudha hanga jalqaba ji'a fulbaanaarraa qabee hanga ayyaanni irreechaa darbutti ayyaanota wal fakkaatu walitti fufisaan kabajamu jechaadha. Egaa aanaa barakitti argamee sirna kabaja ayyaanaa kana irratti sirba dargaggoonni sirban akkaataa dargaggoonni itti kabajaniin simbira ga'a. Amma kan itti argamu aanaa barakittidha. Mee ayyaanni naannoo kanatti dargaggoota biratti akkamitti kabajama? Sirni raawwatamu maalidha waan jedhu simbira ga'a? Amma xumura sagantaa kanaatti waliin tura ayyaanni ayyaana gaarii kan gammachuu kan badhaadhinaa isiniif haa ta'u jedha. Tole eenyu isin jedhu? Maqaan koo Mohaammed Bakkalaan jedhama. Dhalataa godina aanaa Barratti. Guyyaa irraa kana kan nuti taphachaa jirru. Mee aanaa Barrattitti ayyaanni yeroo birraa kabajamu ayyaanota akkamiiti dargaggoota? Dargaggoodhaan kan taphatamu keessattuu goobeedha. Goobeen yeroo kana kaasee hanga masqala ga'utti dha kan inni taphatamu jechuudha. Sirbitanii goobee miti kan sirbitanii ichisa. Egaa amma goobee deemutti osoo hin taane gaafa guyyaa jalqaba walitti baanu dargaggeessi walitti yaa'ee hoyyaa birraa jechaa saniin booda gaafa mandaratti deemanii goobee jechuutti jalqabuu jechuudha akka aadaa naannoo kanaa. Maqaan koo Maamushi Yaaduu jedhama dargaggoo aanaa Barratti. Sirbi guyyaa irraa kun sirba ayyaana birraati. Ayyaanni birraa kunis immoo ayyaana goobeetii wal qabataa jechuudha.
ayyaanni goobee kan isimmoo guyyaa goobee galee raawwanii amma qaamee amma masqalatti sassaabu ta'uu isaati jechuudha. Innis immoo goobee kan jalqabne goobee galgala aduu goobee galgala jalqabne jechuudha. Goobee galgala amma qaameetti sirbina qaamee kan sirbinuuf immoo birrii argachuuf jechuudha. Qarshii nuti argannu sun immoo horii bitannee yookiin immoo olaanaa bitannee qarshii argannu sanaan ayyaana masqalaati irratti kan qalannu jechuudha. Birri sassaabnee raawwannee kan nuti qalannu. Masqalatti jechuudha. Masqala irratti birri qaamnee fi bu'ee irratti sassaabnu san sassaabnee aduu masqalaa san galgala walitti yaanee raawwannee mari'annee ganama immoo walitti dhufnee warrannee koottaa birrii yaabni kana guurannee jennee hiriyoota keenya waliin birrii kana amma yookiin oolaa yookiin immoo horii bitannee horii san qalannee raawwannee ayyaana kana ittiin gaggeessinaa yookiin immoo kanaan xumurra jechuudha. Ayyaanni kun kanatti gaggeessinaa. Amma dargaggeessi akkuma duubarra jiran reef walitti dhufnee hooyyaa birraa jechuu qabne. Kana booda immoo mandara irra deemnee goobee jechuun qophii xumurree dargaggeessi walitti yaa'eera jechuudha. Dargaggeessi keenya hundi bakka tokkotti walitti yaa'ee goobee kana deemuudhaaf qophii xumurree dhiyaannee jirra jechuudha. Kan sirbaa jirtan guyyaa har'aa kana qaammeedha. Warri dubartootaas yeroo isaan kun ni buqqifatantu jira jechuudha. Wanti shamarran wajjin iddoo tokkotti dhuftanii sirbitan wanti biraan. Nuti ayyaana qaamni kana irratti shamarran akka shamarraniitti dargaggeessa akka dargaggeessaatti walitti yaa'anii. Akka wadaajitti walitti dhufnee wadaajii wal qabuun kan jiraatu ta'uu isaati jechuudha. Dubartiin inni guurratte nuti immoo dhumaa keenya qabannee sirba dhiirti sirbu sirbinee shamarranis sirba ayyaanaa wal qabatee kan sirban ta'uu isaati. Shamarran akka shamarraniitti gaafa shamarran qonnaa darbitu dargaggeessis isaan duuba deemuudhaan wadaajillee ni qabaa. Isa sanaafillee dargaggeessi qophaa'ee shamarran yeroo qonnii darbitu sanitti eeggachaa jira jechuudha. Isa sana eegnee goobee san gaafa qaamme san gaafa isaan darban nuti immoo duuka isaanii deemnee wadaajii qabnee haala isaaniin kabajnaa jechuudha. Maqaan kiyya dargaggoo darajjee Nugusuun jedhama. Jiraatu ganda kanaatti asumatti na dhadhee asumatti guddadheessi. Keessa jedhama. Ganda nutta kutaa kun bolee zoonii kutaa jettu na dhadhee. Ayyaanni kun egaa ayyaana birraati. Ayyaana qaammee jedhama. Ayyaana gammachuu yeroo marasaaf akka bacaqii gannaa baanee booqa birraa itti arginuudha. Yeroo itti baay'inaan ganna bacaqii keessa dabarree jechuudha. Birraa itti wal agarree hundinuu kanneen illee guute lainni qooree gammachuudhaan dargaggoon qeeroof qarreen itti wal arginuudha. Maal sirbitu? Yeroo kana akka sirna galateeffannaatillee hin jira ganna waan ta'eef ganna kana baane immoo birraa sirboota baay'eetu jira. Sirboota kana keessa immoo tokko agaa'ee wayaa birraan bari farda biti yaa gootaa kan jedhamee jira. Akkasumallee yaa shangee egaa birraan bari wanni wal argee waan jedhu fa'aatu jira. Jalqaba irratti gaafa walitti ba'ani galata kee yaa waaqa baaboo tarree birraan bari kan wal agarree jechuudha. Galata kee yaa waaqa baaboo tarree birraan bari kan wal agarree. Kunoo kattiin qabdu. Kunoo kattiin qabdu. Kawwaa lama dhaabdu. Ka abaaboo tarree. Biraan bari'ee kan wal agarree. Abaaboo tarree. Biraan bari'ee kan wal agarree. Jechuudha ni jechuudha. Maaliif akkas jedhu sitti fakkaata? Egaa ganni akkuma beekamu ganni duumessi yookiin immoo wanta bacaqii lafti jiidhee akkasuma immoo galaanni gara garaa guutee yeroo itti haalli namni walitti dhufullee rakkisaa waan ta'eef yeroo sanirraa birraatti fuula ifaatti nagaadhaan baane jechuudhaan galata akka galata galfachuu jechuudha. Ayyaana birraa kanatti kan sirbamu jechuudha. Waa baay'eedha jechuudha. Galata kee birraa bari'ee kan wal agarree jedhanii kan sirbamudha. Ooyyaa birraa farda biti abbaabba jedhanii kan sirbanii jiraachuu isaati jechuudha. Ooyyaa birraa kana fardee farda na biti abbaabba. Ooyyaa birraa kana farda na biti abbaabba. Kaleeggee. Ooyyaa birraa. Kaleeggee. Ooyyaa birraa. Ilkaan kee turaayee. Ooyyaa birraa. Qacamaa rigadhu. Ooyyaa birraa. Kan si jaalu dhufee. Ooyyaa birraa. Kan balaan diradhu. Ooyyaa birraa. Birraa kana farda abbaabba. Habiti abbaabba. Jennee kan sirbu ta'uu isaati jechuudha yeroo birraa kana. Maaliif akkas jedhu? Birraa kana akkuma duraa kee. Akkuma maatiin keenya yookiin immoo akkuma nuti beeknus ganna jechuun yeroo dukkanaati dukkana kanatti lagatu guutaa cafaqitu jira. Namni laga wacee moodoqee keessa deemee wal arguu hin danda'u.
kanaf immo jechuudha birra kana egaa wala garreen booda immoo birra kana farda yaabbis kan hin danda'amne ta'uu isaatii jechuudha. Farda kana yaabbannee ganna dhoqqee keessa deemu irraa birra kana farda yaabbannee wala garree kanaaf immoo galata waaqayyoo gachuu gachuudhaaf ganna fardeen isin taphatamu sirriidha dhugaadha. Farda kan yaabbannee yookiin immoo kan hin gulubne ta'uu isaatii jechuudha. Ganna birra immoo egaa dhoqqeen qoreen booda farda kana gulubnee ittiin taphannee ittiin bashannanii kan galu waan ta'eef galanni kan waaqayyoo faa ta'u jedhanii kan sirbinee addaan galu ta'uu isaatii jechuudha. Aadaan kun amma hin jira akkatti naannoo. Aadaan kun hin jiraata jechuudha. Aadaan kun yeroo darbe keessarree xiqqaachaa kan dhufe ta'uu isaatii amma garuu deebi'ee jira. Kan naannoo keenyatti nuti ammas taanaan hin deebisne jennee abdii qabna jechuudha. Gara fuulduraatti kan duraa caalee argamu isaatiifi gammachuun duraanii sun deebi'ee raawwatee waliin gammannee waliin jiraannu akka ta'u abdiin qabaa jechuudha. Yeroo birraa hunda isaatti yeroo baay'ee sirbina. Dargaggoo walitti yaanee jechuudha. Dargaggoo walitti yaanee sirbina guyyaa kana. Guutti fardaan illee hin jira. Akkasuma dheechisni hin jira. Wadaaji waan jedhamullee hin jira. Guyyaa masqalaa fi guyyaa qabamee jechuudha. Egaa aadaan kun durumaayyuu aadaan nu maranu ture. Baay'ee aadaa gaarii ture. Aadaan kun immoo aadaa nuti baay'ee jaalannu aadaa calaqqee ibsituu eenyummaa saba keenyaa jechuudha. Kanaaf ammallee immoo aadaan kun deemuu isaati baay'ee hedduutti gammanne. Kana boodallee aadaan kun akka deebi'ee sirrii bukkee taatanii aadaa kan nuti gaafsisan gabajaa isin gaafanna waan ta'eef nuti ammaaf gammachuu guddaa qabna jechuudha.
Egaa kalee guyya kaleessaa isin arginee turre yeroo qunni buqqifattanii amma immoo maal gochaa jirtu? Amma immoo qunnuma kaleessa buqqifanne isaanii naannoo keenyatti maatuma keenyaaf deemneti qunni sana kennineefitu taphachaati jirraa jechuudha bifa aadaa keenyaatiin. Qunni naa kennitaniif maal jettu? Qunni yeroo kenninuuf ijoollee isaanii faarsaa isaan faarsatedha kan qunni kenninuuf jechuudha. Ijoollee yeroo faarsinu filaakoo filaa diimaa filaakoo filaa diimaa filaakoo filaa diimaa filaakoo filaa diimaa noorsiin jenne yaa oobsa yaa abbaa farda diimaa yaa abbaa farda diimaa noorsiin jenne yaa oobsa yaa abbaa farda diimaa yaa abbaa farda diimaa eeboo suuqatti ilaali eeboo suuqatti ilaali eeboo suuqatti ilaali eeboo suuqatti ilaali yoobsaan duula deemu abdii duubatti ilaali abdii duubatti ilaali. Yoobsaan duula deemu abdii duubatti ilaali abdii duubatti ilaali. Dimdimaan ni kolaayee dimdimaan ni kolaayee. Dimdimaan ni kolaayee dimdimaan ni kolaayee. Yamana jituun baate yamana tukosaayee yamana tukosaayee. Eenyu akkasitti amma ishii kana? Hiriyaa teenya kan nu biraa heerumteedha jechuudha. Barri hin gaddaa yeroo akkanaa wajjiniin qunnii darbaa turre. Barana immoo ishiin nu biraa heerumtee jirti. Ishee dhafaarsaa jirraa jechuudha. Kan barana dhufaniif kan barana heerumaniif kan jedhanii hin jiru? Kan barana dhufaniif moo? Kan barana heerumaniif ishuma jechaa jirraayyuu kan biraammoo kan jedhamu kan mucayyoo nu biraa heerumte kanaaf kan jennu. Gaattiraa korii guuri gaattiraa korii guuri. Erga yaakte achiitu achiitu horii buuli achiitu horii buuli. Erga yaakte achiitu achiitu horii buuli achiitu horii buuli. Gaattiraa sakorsiisu gaattiraa sakorsiisu. Gaattiraa sakorsiisu gaattiraa sakorsiisu. Erga yaakte achiitu achiitu sakorsiisu achiitu sakorsiisu. Erga yaakte achiitu achiitu sakorsiisu achiitu sakorsiisu. Manaa maal jettanii faarsitu? Amma nama deessuu fa'aa yoo mana deessuu fa'aa dhaqxa waan jettan amma tokko yoo waayettan dhagee ture. Alaaltuu na guddii alaaltuu na buqqiisi alaaltuu na buqqiisi. Alaaltuu na buqqiisi alaaltuu na buqqiisi.
manao inna tama jette ku mali mali jettu isa kana daima ada dese tujura daima tikoda ise da farsa jira ise farsa jira cha warra mana tino mal jettu ni fakenya fi abba fi hada aw hada mana wan jettu ni fastan wan jinni farsi ne jira balami bubbe sholte balami bubbe sholte balami bubbe sholte balami bubbe sholte ya da mana kana ya yo akamolte ya yo akamolte ya da mana kana ya yo akamolte ya yo akamolte mora ke jikar sada mora ke jikar sada ada kinya kan dur kan ana ada kinya rafudan ni kan ijolle nu gadi umuridan nu gadi jiranif dalota dufuf akka dabarsinu daddabarsinalle akka disani simmo dalota dufuf akka daddabarsan abdi qamnalle immo ino jinalle de dina mana ayata farfatta
makan kenyang fikir ada kelam aku nengje dah. Asuman tan dalat deh. Kudi ni hawa kahbati. Alata gandam itu aku tak boleh ti anak berraki. Nanti duri ada yang kudurji lah. Kita akan kelifa bapile kenyang akan kayu kenyang raja kebejut. Jadi dua hari berde. Ama moyono. Iro kanatte ada tu nudebi. Nudebi uhenya mau itu gaman. Malah ada ni jerukune. Hanbar ikhun kan nudebi. Jenne bahaya itu gaman ni tu jer. Malah ni masir ni si nama rawat tangku ni. Malah gue gua dah malah ama hola kaltani itu berada, serida, kamejedama, dua berton juga tu fani. Damara anjir dan mukang ada muthi anjir dan hun ifa irgan ifem boda berita mukholan ing kalam holan irgan kalam ifem boda mui nuhin kabajana itharan darbe kocce anjira kocce hino jatama allah kenyia mana waliwang kamunisang kamavne uga dua berto tafille wahana saga jangan kenina wahana hujatamikan kanaf ayana wagatif kalatu saboda mojole durba gafasani kundibuk fatani dufani sani snyach ethan lenya chimna kana bichale odonta ne manad dile woni kobba onjir maltu kobba ananin kobba yachapsanin kobba chukunin kobba biddenin kobba watinin kobba kana ethan le inyachiv ganni baye nufata ganna kana karabbi nagan ubase ifatti Naga nubat ifa hababot itu jadu, bahaya gemadu, jalan ninjira, dechiv ninjira, deh bisemu itu duberto ninjira ni, duberto itu jiran kana, fana dergec fana demet dechisa itu bata duberto muhir ragadu, mana jira mana hundred tiragadani, mana thoku mana nyan bahasan ninjira tiragadani hinta batani, hinta dechisa ni, wadaji ninjira wadaji sani, wal kabu wal lungatu, kana kana tu jir. Akak jualan durba mana kesan? Nuftunu ma begitu cah. Imbein, deh hari itu imbein, malah. Wanita nafneir. Ada ke nyaka? Ada nafungkap. Jualan ini kamera asin itu fajiru. Mal kopi sifatan ini. Wanuntu ma yuk kopi panne olah kalanne. Jirra karena bodamu mana kecetet sonda nyata. Untu ma kopi panne ikne jirra persona kanne. Ma bodna nyata ada kince ada ananiya ka cacapsa ka sukumi wanunda kopi panne jirra. Yana kai bitis kana ka bitena tis kana ka onundu ma dujir sini kunni buk fatani be itu barake sene e ka me ka miti me wananu nurada ayi uga adu buk sa ka me dubra wal yamne demne kunni buk fanne dergegecha wajin demne sane achite kunni sangal gala darbine gana masimu gana mankane demne darbine uganu galgala darbinu damira nefsani uga chewal galani Dibertun atete fajafat. Kita ikut pesan. Atete fajafat ini, uga darbine galle nuswajinin fajafanna. Dibertu akan ati darbatur. Amma moga dabarin kan gare nama berati. Sinko poftanire waraka ke gafas inakas gota ni susunit rufu. Kopefanne hola sinkalanna. Kocenguna damnaminguna. Ulla kenya hiyamanna. Wajinini atete nya fajafanne kince sanile walingienya. Walinya anna, akat darbina jualan nafsi bidena nasionalfi, ayvi nasionalfi, watin nasionalfi, teten dong gudada, gudon heruma, jenat akat ibi. Thule ani duran dursi baga sininge, baga nunge, makan ko abaga dagri mala tanjir ama, ana berakrai nufi. Ayyan nuk ame kunu garufi, ya ayyan uga, barahara, baranaga. Baragabina, barak ufanu kodi, baca ki ganna kisanu bafte, birabok atinu bafte, galan isi fagala tu jenne, holas ichine, manati nyan adada nyan adahin iata, bidenin iata, itunin iata, inchenin iata, wannun datu iata, dainille, farsonille iata, kan ayana kan ulla kinyawajin, hannu kinyawajin ini, kabanya aniyana kan simanne tu kabanya. Yo, Bartona Gane, yo, Chomagalane,
እሺ መቃኮ ብራ እሸቱ ይደማ አስማ ጫላቱ መገንደ ከናቲ ወክን ገንደ ብራ በቂካ ነበረክተን እናለደ ይሮማ ከና ጎቤረት ከናርገምኑ ጎቤካ በረተማ አደኑ ብረቲ አዳቤ ከማዳ አቦትከኛራ ካካዩ ከኛ ተበቴ ተባከኛ ትደበርሰ አባከኛ ተበቴ ቲሞ ኑት ደበርሰ ይሮማ ከና መንደራረ ደምነት ጎቤ ተበቻ ጅራችሁ ጎቤ ተበቱ ጆሌ ደርገገሳ ወክን ቀይሮ ጀኑ ከና ወልቲ ዱፈኒቲ ተበቱ ያችሁ ረቀሮን ega gobe kuni sera qaba akatabatamu qaba yero tabatamu qaba ega yero amma kana antabatamu yero amma kana mo walgenyati irga walgenyen boda nama ba fannachu nama tokko nama lame filanna indisu mallaqa oliti qaba mallaqno oliti qaba besuni yo bayete qotiyo okikormatu bitam yode daba metu malesa bitama ambita mesuni lafa olka barbanne demne lafa olka sanirati ummanni nano sanit irata ferame yamameti qalameti achumati nyatame dumajechu ra mallaqa gurre kana jechu meena gobe kana nasirbani malini wanta chike set chalakisu gobe kana ka igade da wanta chike set chalakisu dura gafa oliti dufu galata kecha birra farsati ganna derbe sana birra dufe sa farsa dufu erge dufa rimbo dammo gobe jedani yechur gobe jechur aboti kenya tudu ti debarse ega derge gesa tu tabata sararka rajurulile walqabata natti fakata ak mal mal jedo mafakenya fenna orde sadarka qaba doni tisirban na manana marakan wantina warramana farsan wanti nano farsan sirriti amma gafa balbala gubbagenyu ya dure sako deman deman bule dire gebisuru fejeda aka balbala ragedi mo dan karsa da karsi abballo lin rafu rafu na dem maxi jedu echul ergasi akasiti erga bari ragadi sadarka daima farsu itti fewochu karatti gafa denu ya dure zagode mabule direga bisurumne ya dure zagode mabule direga bisurumne da karsi abalo ni rafu rafu na damaisi da karsi abalo ni rafu rafu na damaisi abalo ni rafu rafu na damaisi abaka e rafu una damaisi ya dure zagode mabule direga bisurumne ya dure zagode mabule direga bisurumne edeke gesaniyo ergeddo sene jolle farsina jechura jolle farsina ya dure zago jennet ke am fakke jolle farsina dura uddosa ya dure zago dure sagabatafo na warki bai alake argi dure sagabatafo na warki bai alake argi dure sagabatafo na warki bai alake argi jennan jechura nit bayo ergeni nuti be mallaka kadanna duresa kaketi qarshini bada seti yennani duresa kaketi kumanu bada seti yennani gafenni mo qarshi sanu kenene bibnachu gaani gafenni ya duresa go duresa kaketi qarshini bada seti ya duresa ko duresa yakke keti qarshinu bada seti jennan yero mallaqanu kennu daf gadibe erganu kenne bo dammo ni akkatan ittin ebbiznu injira namni nu kenne amami gajecha wanti serbinu injira kuno ammana gajecha wana kasitin nama mallaqan ulata san toleka ya duresa ko duresa yakke keti qarshinu bada seti ya duresa ko duresa
Sati duresi akaketi Sati ya gala anako Malo bafti shanjere Malo ya gala anako Malo baka kalite Malo ya gala anako Malo wadino take Malo ya gala anako Malo baka kafite Malo ya gala anako Malo ya gala anako Gala ni akaketi matonu badaseti Sati galani akaketi, sati galani akaketi. Risini tagarsisi rama banke maljetu. Gafa malaka nuta garsisi. Ani warge na. Ani warge. Ani warge. Sati ni gutu. Ani warge. Malaka anarge. Ani warge. Jecha bifa kanani. Risini kenne maljetu. Yonu kenne. Nama nu kenne jenne. Namni nu kenne amma miga ino amma naga namni nu kenne amma miga ino amma naga duguma mali ojjeta ino akan dubata duguma mali ndubata ino akan dubata namni nu kenne amma miga ino amma naga watalata sa esuma jirti ino azala jirti watalata sa esuma jirti ino azala jirti odiyodini wakene kadio kale wakene Sentayo tayen jerama bulcha ana barak wali gala ummata oromotin ayana barakuma lama fi kudaja baraharatif bagatini singe ayana gari sinifata wajechun barbad anan barak godina shawa kaba keisatargama anan barak magala finfinera kilometra afurtama deenyara targama anan kenya gandota kudatoko kaba wali gala ana kenya keisati minan omishura kase kanaka taifi kanaka kamadi minan deriram baye be kamara kana bira darbe mi soma be ledatini sorsisa horitinis furdisa horitinis akasumas furdisa holotatinis kesatu hori anani tinis ananke nya baye be kamara halli qabatama ananke nya tin fi halli qarana ke nya kesajirun hala ballina la fajiru rakase investmentin ballan ofena ke nya kesatto do mi somse kana cala ananke nya sabak ummata ke nya cesisu indenda kanjir anis erga ballan qabachu kesatu horsisa horiti wal qabate ballinaan hojjechuun ni danda'ama carraa ballaatu jira kana bira kan darbe garuu manufaakcharii wan adda addaa irratti si'o hirmaatu ballinaan bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u jechuudha nutis keessattuu lafa qopheessinee jirra lafti qopheessinee akkaataa investimentiidhaan kutaa kutaadhaan qoqqoonnee qopheessinee kanaaf qaamni dhufee aanaa keenya irratti oomishuu barbaaduuf balballi keenya banaadha akkuma argitan dhufees nu biratti yoo keessummeessuuf nutis kanarratti hojjechuudhaaf qophii guddaa godhaa jirra kanuma jedhu kana kaasuuf waliigala bara haaraa kanaaf wal qabatee akkuma ilaallu bara kanas karaa adda ta'een aanaa keenya keessatti kabajamaa kan jiru keessattuu ayyaanni kun ayyaanni qaammee kan shamarraniiti shamarran ballinaan ba'anii yeroo ammaa kana qaammee jechaa jiru aadaan kun aadaa ummata oromoo bal'aadha nutis dhiibbaawwan adda addaa keessa dabarre aadaa kana tursiisuun danda'amee jira ammas aadaa kana dagaagsuudhaaf irratti hojjechaa jirra ballinaan jechuudha akkuma ilaalamu dubartoonni baga bara haaraa geessan jedhanii qunni mana manarraa marsanii abaabilee jedhu jechuudha guyyaa har'aa kunis bara haaraa kanaaf hawwii qaban kan itti ibsatan waan ta'eef aadaa kanaan dura kan ummanni oromoo qabu kan naannoon keenya addatti qabu kanas dabalatee misoomsuudhaaf hojii bal'aa hojjechaa jira keessaa'u baroota haaraa kanarratti kan akka amma ilaalaa jirru kana qaammee yeroo jijjiirraa
waggarratti taasifam keessattu masqalarratti immoo dargaggees akkaataa ittiin goobee jedhe ayyaana sanarratti isaanis ergaa fi hawwii qaban itti dabarfatan kana bira darbee immoo irreechi barrakirrattis hin jira gaara barrakirrattis irreechi kunis guyyaan inni itti kabajamu irreecha tulluu fi irreecha gaaraa jennee akkaatuma kanaan dura qorannoon irratti gaggeeffame bal'inaan ammatti hawaasni beellee amajjii 28 irreeffachaa kan jirudha. Kanaaf isaan kanarratti bal'inaan hojjechuudhaaf dookumentiiwwan adda addaa qophaa'ee jira. Kanas gabbisuu keessatti waajjirri aadaa fi turizimii sirriitti irratti xiyyeeffatee hojjechaa kan jiru ta'uusaa kaasufa. Barri haaraa kun kan nagaa, kan fayyaa, kan gammachuu, kan nageenyaa, kan hojjennee itti hawaasa keenya tajaajiluu dandeenyu bara quufaa nuuf haa ta'u jechuun barbaada. Ulfaadhaa galatooma. Maqaan koo Damuzee Ahiluun jedhama. Itti gaafatama waajjira aadaa fi turizimii aanaa Barrak. Danii aanaan Barrak qabu aadaawwan adda addaati kan inni qabu. Aadaan qaammeen jira, irreechiin jira, aadaawwan adda addaati kan inni qabu jechuudha. Keessattuu aadaa qaammee kana baay'ee kan kabajanii fi aadaa kana kan baay'ee uummanni bal'aan kan inni itti dammaqinaan itti hirmaatanidha. Mootummaas ta'ee akka biiroo aadaa fi turizimiitti hojii guddaadha kan hojjechaa jirru. Tokkoffaa uummanni aadaa isaa kana kabajee, duudhaa isaa kana kabajee akka hawwata turizimii kana akka aanaa Barrakitti akka inni kabajuuf hojii hubannoo uumuu kennaati kan jirru. Dabalataanis immoo uummata keessattillee aadaan kun akka inni calaqqisu, aadaan kun akka deebi'ee margu, aadaan kun aadaa baduu hin qabnee fi aadaa gaarii akka inni ta'e hojjechaati kan inni jirru. Ogeessis akka biirootitti waan kana kan hojjechaa jiranidha jechuudha. Aanaan Barrakii aanaa baay'ee aadaan garaagaraa, aadaan Oromoo durii irraa eegalee aadaawwan as jiru hoolaallee ayyaana qaammee kana addatti waan isa adda godhu jira. Qaammee Oromoo kan jedhamu hin jira. Hagayya keessa kan ayyaaneffatamu, hagayya darbe kana keessa bara kana miteechaadha. Sababni as ga'ee fi diinni seensi diinaa asirra milikii fudhannu as toora Dabra Biraan Angololaa kanarraa dhufeechaadha. Yeroo baay'eedhaaf Oromoon toora kana jiru gosa nabbichu jira, galaantu jira, jiddirreen haalli itti jiru jechaadha. Oromoota tuulamaa jira, diina wal waraanaa turan jechaadha. Yeroo dheeraadhaaf ofirraa ittisaa ture, deemsa keessa erga galee garuu sarvaayiv gochuudhaaf, jiraachisuudhaaf aadaasaa tooftaa ittiin aadaasaa tursiifatee jira. Qaammee bara haararratti fide ayyaana booranticha gosaan ayyaaneffatu qayyeesaatti galche. Irreecha irreeffatu gaafa masqalaatti galche. Gaafa masqalaa irreechi jira ammaas gandoota keessa jechaadha. Kanaaf haala kanaan tooftaa adda addaa fayyadamuudhaan ayyaana aadaa fi ayyaanota isaas tikfatee asiin ga'e jechaadha. Oromoon toora kana jiru badiirra hambisee toora kana kan ga'e tooftaawwan kana fayyadameeti jechaadha. Romina Zed
Yeah.